Tiita mana kee guddaadha moo? Mana xiqqaa tokko gallaasan salma keessa dhiise. Alaan itti cufani. Alaan itti cuftee Ibrahim itti qollabde. Foon bitaa fi guyyaa maraatu. Allale. Atama leenca meeqa qabda walumaa galatti? Leenca 200. Waaqayyo. Dadhaltuun meeqa? Dadhaltuun keessa hin jiru. Balloo korma jaalladha. Baadiyyaa kamiyaa tokko hin dhukkubsata miyaa hin beekta miyaa Ameerikaa jirtu ka isiitiif qabdii hukumee tokko fayyuu kamiyaa teennaa fayyaa miti. Biyya wallaale. Qabdii hukumee hoo qabdii hukumee fayyee kan eeggata kiniina buufte kaa. Hin fayyine duwwaa amma kamiyaatii fi qabdii hukumee. Kasabboonni tokkollee tokko wayyaa reedi tiksaami leenja kan kee mana reedi sii tiksaami. Kiyya reedi tiksaa ka makii wanno abdiin isaaniitti bakka rammadatti. Abduu seen leenja makii tikse duraan ka mubaarak musammaa eenyu tiks. Fatiya tiksa yoo. Ka mubaarakaa malee tiksee geene ka mubaarak baay'ee miti. Kamu Fatiyaan tiksi jedhi ijoolleen irraa fudhatte osoo siin boottu ijoollee jalaa fudhataman. Walla yoo Fatiyaan hin tiksin jedhin leenji hin bada walla leenja san lafarraa dhaban tokkollee Fatiyaan tiksaan jedhi egeri osoo siin teettee boottuu maraa harkaa badee duwwaa gatti galgal. Gaa'il namichi dhumoo yaar abdii muddaar beeyta. Abdi imbe maa biloon goote gizi kan sadaqaa kadhachuutti hin jirre dhagee sadaqaa naa kenne ati dhufee sadaqaa haa nyaannu jedhee nama tokkoyyuu bilooki hin goone. Wadee abdiin as jala jira. Leenci abdiin namni amala argu. Inni daraaraa nama naa kennaan naan bilooki fidaa godhe. Abdiin itti jalatti bareedina amma yaa dubbatuun. Inni fayyaa miti duraanuu abdii hukumee fayyaa miti. Abdii hukumee moo? Abdii muktaar fayyaa miti mi? Abdii muktaar xiqqoo hin dhukkuba mataa kanatu likki hin jirre akkuma kee kan. Sammuun tammaate nama ijoollee kaayiroo jirtu duraanuu nama lama sammuun hammaatte jira. Tokko ka dhiiraa tokko ka shamarranii Fatiyaa Fiqirii tokkollee ka dhiiraa abdii muktaar. Sammuutti irraa hammaati jira walla. An akkas dhagaye guyyaa tokko. Baadiyyaan reefu waan isiin naa kenniti beektaa? Baadiyyaan dhiira taateen beeku. Waaqayyo. Shimpirree naa kenne abdii hukumee shimpirree daakiyyee naa kenne. Wallaahi daakiyyee naa kenne. Maalif sii kenne daakiyyee? Daakiyyee maal gooti sii kenne? Leenca namaa kennanii, makiinaa namaa kennanii, daakiyyee namaa kennanii, mana tokko walii galchanii kana bakka takka tiksanii. Laa. Leenca kophaa galchita. Hayyee. Makiinaan gibbii dura dhaabata. Hayyee. Allaan si garafe wal fuula guuriin si garafe. Na ingaale awa garafe dura. Araarsa. Kai ada bami waaqayyo. Adabamu? Adabii tokko fa'a. Ayyee ya walla anta kanan namaan adabamni yoo nama adabifaman. Jaalallee ta'e ta jalqabaa maqaan ishee eenyuun? Ya waan biraa hoo alla ta jalqabaa. No seenaa jaalala keessatti yeroo jalqabaatti dabarsite maqaa jaalallee keetti himi akkaataa itti waliin jaalala dabarsitan. Laga keessatti moo ganda namaatitti moo jirra faamilii ishiin jedhudhis mana barumsaatti moo tabeekoo jirta eessatti
gaafa du'a jalqaba Gizee mana jalqaba gizee mana jaalallee barumsaa keenya. eessatti bosona laga keessatti moo magaalatti algaa qabattee moo mana dhaqxee jaartii namaatti moo eessatti dhalaa miira gidduu ture yeroo du'a jalqaba Gizee mana barumsaa kutaa sadii baran wal jaalanne intala diimtuu takka wal jaalanne eegii guyyaa sadii onnee keessayyuu nan baadhe. Na jalaa fuudhan. Isii kutaa sallee na jalaa sadaffattee fuudhan. galte Anaa kutaa sadiitiin wal jaalanna. Isiin guyyaa maraa narra cimtuu jennaan herreegallee na gargaarti. Saayinsiillee naa barreessiti. Noottiillee naa barreessiti. Isiin na jajjabeessitee naan achumaan jaaladhe. Herreega fa'aa hojii manaa fa'aa isiin naa hojjetee naa dhufaani. Innaan as sadarkaa lamaffaa bade. ababaa diidamii ja'a gaa'is ababaa diidamii ja'a hundi keessan ababaa tokko tokko hundi keessan ababaa tokko tokko Hawaasni mun jiraate sadarkaa himataluu ababaa diidamii ja'a daqiiqaa dhufe bannaatu achi kurantoom ababaa furtamni biraa deemaa Waaqayyo meeqa argatte? 26 argatte? sadii hin baay'atu gaa'is Ananaa basoos jiroo yaa sadaqaa nyaanna. Kennaa buusa. sadii itti buusu jiraa dhumaama Kennaa buusa. Sadii. Siya sadii baay'atu. Oromoo kennaa buusa. Alla makiinaa kennanii fi hiyyeessi Alla waaqayyo. Makiinaa jijjiirtuu makiinaa meeqa sii kenna? Zigaa yaalaችሁ namni kuma lamaa kun tuweebii fooloo arga fooloo godha tuweebii fi sabboontuun gaafa isa biyyaa ta'an qabdiin beektanii hundi keessan irraa dafina waan adii ta'an. Waraa makiinaa jijjiirtuu kennanii. Sabboon Itoophiyaa diinagdee gaafa 25 jechuun iftaan 25 tapha qabdii irraa dafina hundi keessanuu kootaa taaftaa godha foolollee godha. Akka laabii yeroo isin seentu isinii dhufu tu'eef illee fooloo godha namni kuma lamaa kun kuma ja'a fi dhibba tangalcha. Kan yaadame egaa abbaanni adabbi lafa gargaaratu akka reebitti mareetti isaan qabaata kan mangisti. An Oromoo malee harree miti. Oromoo baqataa si malee harree miti. Eshi gangaladhu. Afaan waliin godhatu. Kaameraa lafa qaqqabi. Hayyee yaa. Eeywa gangaladhu deemee ammachi. Xiqqoo akkana siisi gidaadharra. Kamera farshaa diimaa irratti goobas gangaladha akka hareetti gangaladha. An Oromoo miti an harree miti an Oromoodha. Gangaladhu rakkoo hin qabu gangaladhu maraata dhima gangalata maraata farreen tokko ma gangaladhu. Waaqayyo. Hin geenne. Gahee gootu sadaqaa karannaa malee hin karannaa sirri. Sadaqaa karannaa jedhe. Sadaqaa asira waa waliin haasofna jira. An sadaqaa bicha. Sadaqaa malatti ani. Tuweef. Sadaqaa Thank you very much. Murtu wandumne. Thank you.
ጋይስ እዚህ ያላችሁ እንዳለ ሁለት ይዘው 12 ፎሎ አድርጉልኝ። ፎሎ አራርሶ ሰፖርት አስሉ ኡርጂ ኦሮ ሁንደ ኢሳኒ ፎሎ ናጎራኒ ሰቦንቱን tokkoffaa jirti 12 lammaffaa jira asluun sadaffaa jira araarsoon afuraffaa jira urjiin shanaffaa jirti ooroon sadaffaa jira hunda isaanii ፎሎ ናጎራ bareedu jaarsu ati giinsi maa hidhattee kennit yeroo si haa godhu uummanni rukutamaan kun yoo ishee isin jira siraa isaanii daraara kennaa buusa yaa rabbi ama miskiina tahaamii gana yoo kana waa kadhadhe hiyyeessa tahan jedhan kennaa buusa na dhaqqaba oromoo na dhaqqaba ati kaarroo guddoo qabdaadha wallaa ati kaarroo guddoo qabda nama oromoo kadhiira ati maa araabni uumijetta rakkoo kee maal qo'e ijoollee akkasirraa godhe ta wannaa qabdu ta wannaa isii maqaa maali ta wannaa kenneef modeetara ta qabdu akkasuma narraa godhe koofiyaa sii kennani koofiyaa sii kennani koofiyaa naa kenna amma koofiyaan harma keessan seentu duuba daraaraa bicha kee bu'aa kam koof yaa Allah yaa hamdi yaa rabbi ililli diidam ishaan qopheessa hundi keessan gaayis illee koofiyaa naa kenna kamsa wajjin koofiyaan kennaa qabdu hundi keessan namni tokko tokko ililli diidam ishaan namni tokko tokko namni diidam ishaan ililli takka takka naa kenna diidam ishaan jedhanii kee buusaa jiru ililli diidam ishaan jechuun jira ililli diidam ishaan jabaata daqiiqa du'u ka'e gaayis kudhantu hafe ana kudhanii hafu diidama geette ijoolleen ililli duuba qabdu wallaa oromoon ililli nama duuba naa banaan alhamdulillah kennaa buusa wal achi banan በጣም ያሳዝናል ililli koofiyaallee kee buusa koofiyaa waan qabdan kennadha waan qabdan sadaqaa kennadha waan qabdan manatti nambisina waan qabdan kennadha alla baadiyyaa ilma goota makiinaa naa kenne daraaraa naa kenne ilmoo leencaa lama naa kenne wallahi baadiyyaa garaa jabaattanii tusbahiillee fudhadhee yaa rabbi ilmoo leencaa naa kenne dhaqee ijoollee nama daraaraa naa kenne meeqas biloogii godhe jennaan amma makiina iyyuu naa kenne baadiyyaa adda yaasbooraati. Araarsoo dhaqqabne jabaadha. Dhuma no eega araarsoo mangistii kiyya galatoo. Thank you very much. Dhuma naa eega. Alhamdulillah rabbil alamin. Araarsoo goota thank you. Biniyaam. Kuufe wallah akkuma sadii kennaa buusa. Kee buuste gurba. Rabbi jabaa habaash qarxam waan nurakaa kasii wallaallee rabbii qofa guddaa. Yaa kee buus waan qabdu kee buus biran dabri kee buus biran buus. Kee kuma sadii kee keette kee buus ayiskiriimii kee kaa wanni keessa buusin. Guys timing. Rakkataa biran dabri. Guys timing qabdi waluma jiranii barama qomaan dursaa jirra. Allah hawaasi dura deemu si haadaatiin namoota iyyuu aadaa. Allah namoota aadaawwan. Wal bira jiranii bakka qomaan si darsaa jira. Wallaahi. Ijoolleen achi nurraa hiikkate achi irraa hiitee akka kiyya kanatti naa kennaa buusaa jettee hoo. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi hiyya. Biran dabrina. Araarsoo mangistii. Wallaahi. Waaqayyo kuma shan sii kennan. Ji'a naa kennan ji'a wallaahi tokko ji'a.
baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo sirraa fagaadhullee garaan kee achuma jira baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo sirraa fagaadhullee qalbiin kiyya achuma jirti ummaan kiyya achuma jirti abbaan kiyya achuma jira. Harmeen tiyya achuma jirti baadiyyaa biyya koo gantadha. Ati rifatte wallaa asiin na sodaattee dhibba takka qofa dhibba lama qofa waan namootaaf nama adabbiin ta'u kun. Adaba maa kan adaba mataan gad deebi atillee mataan gad deebi. Garam. Takka bichaana deebina namni takkattii tana moohatame mataan gad deebi'a mataan gad waan umrii tantee keessatti dabarsite guutuu arma keessa. Sadaqaa nyaanna rabbi sadaqaa dhugaati. Wallaa miskiina ta'uu deemu gana. Wallaa ganganaa miskiina. Sadaqaa warattee yoo rafin. Yoo ani hiyyeessa ta'ellee sitti itti gaafatama. Yoo ani irraa kaasee hiyyeessa ta'e. Sadaqaa karataa bulte. Kaleellee nasran na kadhachiise. Akkallee ati na kadhachiise. Nu qabsoof duraanuu armarra dhufu. Amma mataan gadi galabbata malee. Mataan naa galabbata. Achi nurraa hiiki mataan galabbata. Telefoona keessa seentee maa teette seen. Telefoona achi mataa hangana koo maal ammoo mataa barmiina walla mataan kee barmiina iyyuu wallaadha. Kaarruun isaa wanni harka gam ga'e kan harki miila gaaraa fakkaata. Dineeka. Qabamte moo qabamte mataan gad deebi'e asili mataan gad deebi'e asili mataan gad deebi'e mataan gad deebi'e. Baadiyyaa biyya koo asii mataan gad deebifte baadiyyaa ilmoo leencaa asii mataan gad deebifte asii leenca 22 manaa qabu mataan gad deebifte qurxummii 4 bichaa argadhe duraanuu kalee naa kennanii asii mataan gad deebi'e asii mataan gad deebi'e. Maasa sochootee teette mataan gad deebitee taa'u. Silkii dhaabatu dide. iPhone. Asii jiraan tajaajila jedhama. Sadaqaa keebbuusa waan qabdan keebbuusa waan qabdan keebbuusa waan qabdan. Karaaf qoy. Fiiltara godhan. Ashaan kawannaa godhan. Guys, bonbolino lama na kenna. Bonbolino lama. Bononilo kan bononilo Tapi siapa? Ada bonbolino lama na kenna. Okin anda dakka. bononilo Bakka achakale rombole lagara. Tu bononilo Davillo guys. Davillo. Dabilinu tadiam dararan nama Aslu guys ada Davillo banda tachu. Davillo. Badia ko dandalo ko kopi anakin thank you kopi anakin Ada Davillo banda tachu. Bale puna biyalongan kopi sadina thank you kopi aku wallahi ada wallahi kopi mas Kau bila itu? mas tidak Motor. makina sih makina kenani Makina. wakin makina nabira dabrina yoan hiye setaili asli titgafa taba nabira dabrina ya Allah kebu fat rabbi rahmata sigon sadak rabbi siken na kebus rabbi siken bakka irrabaf te rabbi siya bakka irrabaf te rabbi siya abusu kebus bakka irrabaf te rabbi si hakennu diaspora bakka irrabaf
faranji sii kenna bakka keessa baafte faranji sii kennaati. Faranji keebbuus alhamdulillah rabbil aalamiin keebbuus waan qabdu keebbuus waan qabdu. Faranjitti sanii kennaadha yaas booraa tura faranji gisee kirismaasaa kana faa Yasmin. faranjii maal guddaa sanii kennite rabbi keessa sanii buusa torba argatee wallaahi kuma ta'e ati hagam argatte. Kuma torba. Waaqayyo duraanuu baqataa waliin taphatan baqataa Keeniyaatiif baqataa Kaayiroo anaafatillee baqataa mi wallaahi numaraa baqata ati biyya kam deemuu feeta Kanadaa deemuu fedha. An biyya si deemu fedhu Ameerikaa deemu fedha. Ati maal baqattee biyya irraa baate asli maal baqattee asli. Haadha abdi. Waaqayyo ani Hayilmaaram baqadde gaafa sana mallas Zeenaawwi inni nu miskiin yaa rabbi maal baqatee biyyaa bahee juubbe. Allahu akbar warra jannataa siin jedhee duraanu wallaahi billah dhugumaa sanyii mootii aadaa baadiyyaa. Baadiyyaa bannaatti gilee ganniin akka ijoolleen buusuu dagachiiftee dhugumaan sanyii mootii baadiyyaan dhugumaa sanyii mootii walla dhugumaa sanyii mootii walla ati duraanuu magaalaa dhalattee tanaaf si jibban magaalaa dhalatteemi nu baadiyyaa dhalannee tanaaf wal jaalanne sammuu nama qabna sammuu warra magaalaa qabna sammuu warra baadiyyaa qabna baadiyyaan duraanuu warqii beekte nama sammuun isaa kileevarii bicha gisee tamaarii dhaqillee gaddu jirtaat boo'uu beeta amma boo'uu gilee beeta. rakkoosii kenna innaa shannifaallee bagilee bisit. Wal baadiyyaa biyya koo. Ada kami yang bawa baadiyyaa balleesse kan yaadaman kana sakata kan yaadaman. Si moohema Saati malee sii kenne kaa callisee taa'ee dhuma sii kenne waan ta'eef yaadaman. wallaa ya Allah Wallahi. waaqayyo. Seera balleesse. Ma Qaabii ajabamna. sadaqaa bineeldaa waan dhabna. Bakka diimaa barsu bakka sadaqaa bani jedha akka. Har'a sadaqaa na quufte Oromoon har'a sadaqaa na quufte walla. Kutti bidigi video bishan. Yebaadiyaa qixaas na. Gilee malee macarasha laa sirata. Kana kutti bidigi dem jero jedhu kai. Kai. Ja. Ya. Torb. Asirri mul'adhuudhaaf sirriitti akka mul'atu. Ispoortii mana hojjechiifte. Sagal. Quran. Yaa Urato. hin geenne.